Dubbii tana keessan si alaalamtu namootatti himee jira, namoota gurguddaa keessan dubbisee jira. Keessan alaalamtu suuraa kiyyallee kaasii ajandaa kanallee guyyaa lamaaf na eeggadhu. Ani gara nagaatiin akka xumuramtuun barbaada. Dungoo raawwatee milkiin koosiin tolee. Dhahaan darbatames nan kaasne mogolee. Dantaa keessa Dhaga'i. dhaggeeffadhan si jaammanne. Dhageetta? Dhageessa. Ati dhageessa? Hawwa shabakaan qabdu ana ta'e beeku. Ana moo isa ana hoo taate takka takka tokko shabakaan isarraa himu ana bira Oromoo. Kuulli akkoo dhaga'i. Akkoo si dullacha siinuu dullacha hin jenne kan mataa mataa ta'ee qalama dibatu riyaa tanaan. Ni dullacha. Mee na Siinuu dhageeffadhu jenne. waan takka. Adabattaati adabattee gatteettaa? Hin taa'u. Hin taa'u. Ana Ayyee. takkaa si duraan dhaabbanne allaal. Hiikoo Waan gurfoo. waan feete fidde Hiikoo waan gurfoon feete taa'u. fidde waan feete waan feete fidde deemi. Ayyishee ana warreeka roo Ayyee. kala okay. Namaa dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu baasisitti hima. Dhaggeeffadhu korbeessa. Isaatti isa agarsiisaa erga fedha. Tiktookiin na adabeechuu sodaadhe malee hanqaan dullacha. Dullacha ilkee hin qabne. Qoy. Waa meeqa obsee waa meeqa obsee. Kana gowwaa jaalala hin beekne. Gowwaa jaalala hin beekne. Gowwaa nama jaalatanii ni dhiisanii hin beeku. Qoy viidiyoo isaa qoy asitti dawwalaa isaa. Qoy asitti dawwalaa qoy kuban qabu warra sachirra lalaanuu baate asiin dawwala. Hattuu kana hattuu. Gowwaa kamaan karaa achi hin jiru gowwaan namaa. Gowwaan namaa kamaan achi hin jiru. Jaalatanii nama ol dhiisaa kan nagee kas qabsiisuudhaan dhufu riyaadha. Way garaan kiyya nama gubate. Waan eessamaan gowwaa kanaan walitti dhufee yaa rabbii kiyya. Way an duraanuu jaalatti nan beektoon ofirraa dhiisee maaliin qaba. Meesa jira. Itti bilbilaa qoy. Itti bilbilaa qoy. Itti bilbilaa qoy. Hatticha kana. Hatticha. Hatticha. Inni mana qabsiisu riyaa dhufa. Yoon isa dhiisee mirga hin qabu waan. Ati. Biraan kee aadaa keetas biraan kee naan jira. Kun laal. Mana jalaa kaasaa agartani. Laayif irra jira ammaa si dhageeffataa jira maal gootaa dawwal. Laal kamaala ammaati dubbiin is gartani ijoollee. Kamaala ati amma kabajaan ati amma kabajaan namicha naa wanti hin jettu. Kabajaan deemtu wachitti. Kamaal. Mana cufii gastii kootu mana cufii. Hin dhufu hin dhufu hin dhufu kabaja viidiyoon ta'e uummata agarsiisa moo kami kamaal. Kootu ishii ishii karaa geemitiin kootu karaa geemitiin waliin dubbanna. Anaafi si irra keessaa beeku boo keessaa baate ana asumaan uummata kuma takka na daawwachuu jira asumaan Oromoo agarsiisa si baatela. Uummata qabaarsa uummata Oromoo si qeebadameeti. Na sossobda na sossobda na sossobdi سبحان soba maal. الله وبحمده سبحان الله العظيم. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee shayxaan ofirraa toobadhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل شيطان عم ترور كل شيطان عم تدبي شيطان عم تدبي شيطان ولا كمسيسين. Mee amma waa goonu waa goonu mee ajjeedhi akka namni hin dhageenyetti sitti hima. Maal inni? Suura suura kiyyaas fidi hin jenne bara. Ayyee maal jettu? Dubbii tana keessan si alaalamtu namootatti himee jira namoota gurguddaa keessan dubbisee jira keessan alaalamtu suuraa kiyyallee kaasii ajandaa kanallee guyyaa lamaaf na eeggadhu. Ani gara nagaatiin akka xumuramtuun barbaada. Ati kaleessa akkasanaan jetteen kunneen namni keessa ijoolleen teessanitti taarsii tanaan manguddummaan hojjetuu baate maal jetteen dubbii tana nu bulchaa jaaniin kunneen maanatti deebiin ijoolleen san. Har'a qarqaarsa wayiittu mana meeqiititti jira uummata Booranaa gargaaraa jiranii mee boru dubbannaa har'a irraa bahi mee laayivii kana. Borsi yaa argate ani yoo badii na bira jiraattee ilmaan Oromoo balleessite naan jette sii fixadha. Bar dubbiin taate fixattoo miti obboleessa kiyya. Ati laa badii ta'e beektee akkana godhachuu jirtu. Tayyib gosti Amaan narraa hanqalbitti hin fixani jiru. baru ani ilmasiin koomandooti arsii narraa fixxe Oromoo yuun ga'u ganduu narraa fixaan. Waan asi godhe maali? Ani hawwudee na seete ani fagaa na seete intala ani intala bara anis intala intala laa ituu intala ituuti intala harargeeti anillee shan. Anjee intalti jaartiteeti intalti jaartee intala anjee intalti intala ni kaan qabne dhagge. Ati nu ijoollee jirtu kan jirtu rafee qaallichan. Iddoo jiraate gadi baasi ilmaa yoo jiraate gadi baasi maal fiddasi? Uf adabi ati. Uf adabii. Ati fata bideemu wara. Uf kabaji ati. Bideemu na Alaas fita. obsa na fixachiifte jirta wallahi si arrabsaa. Laakiin. Akkoo si arrabsaa. Akkoo si taayi taayi. لا جزاء أنا جزاء الله خير أنا شيء غبلة. Muka Mukarra taayi. Bagara humaan. Bagara Mata Oromoo garsiis viidiyoo garsiis mata Oromoo viidiyoo garsiis kabajaan kamaan. Rafuu edaa nama hojii qaba kuulee hin dadhabe dhiifama naa godhi bor walitti deebina. Kabajaan nagaa bakka akka waan balleessine. Naantee sana tuffatte kamaan.